Odeeffannoowwan jijjiirraa taphattootaa goolabamanitti darba. Kallattumaan Liverpool Hugo Ekitike mallatteessifachuu ifoomseetiin jira. Shaampiyooniin England The Reds Liverpool paawundii miliyoona 79 Hugo Ekitike Eintracht Frankfurt irraa kan isaan mallatteessifachuu ifoomsanii. Taphataan sarara fuulduraa lammii France ganna 23 Ekitikeen waliigaltee waggaa 6 hanga bara 2031 Anfield Road tursiisu Liverpooliif ifattiin kan mallatteesse. Liverpool ammattiin paawundii miliyoona 69, boodarra immoo paawundii miliyoona 10 kaffaluuf waliigaleeti taphaticha kan mallatteessifatanii. Taphataa qaxaleedha. Taphataan kun taphataa qaamaaf qalbiin cimaa ta'edha. Arne Slot kan argatanii garee isaanii ijaaraatiin jiran jenneetiin kaasuu dandeenya bara dorgommii kana Liverpool. Liverpool keessatti du'aatiin Diago Jota gadda guddaa buusus, Liverpool garuu ammallee taanan jira taphattootaa irratti haalli isaan of qopheessaatiin jiran deeggartoota kilabichaa kan dammaqseedha. Sana qofa osoo hin taane, taphattoonni kanaan dura garichatti makaman taphattoota ciccimoodha. Ammallee kan isaan dabalachaatiin jiran taphattoonni kanneen akka Hugo Ekitike mallatteessifateetiin jira. Hugo Ekitikeen bara darbe taphoota 48 Frankfurtiif taphateen gooliiwwan 22 galchee kubbaawwan goolii ta'an 12 waayillansaaf mijeesseetiin jira. Taphataan kun iddoo Roberto Firmino Boobiyyee taphachuu akka danda'udha kan gabaafamaatiin jiru. Keessattuu immoo Liverpool taphataa sirrii iddoo sana irratti taphachuu danda'u eega Firminoon kilabichaan gargar baheen booda 2023 argachuu hin dandeenye. Ekitikeen garuu qaawwa Liverpool keessa jiru kana duuchuu akka danda'udha eeggamaatiin kan jiru. Arne Slot garuu sarara fuulduratti taphattoota haaraadhaan garee isaanii qindeessuuf sochiirra jiraachuu isaanii dhimmoota akeekan keessa illee tokko jenneetiin kaasuu dandeenya. Kilabichi jira taphattoota ganna kanaatiin paawundii miliyoona 200 fi miliyoona 90 baaseetiin jira. Florian Wirtz paawundii miliyoona 100 fi miliyoona 16, Hugo Ekitike paawundii miliyoona 79, Milos Kerkis paawundii miliyoona 40, Jeromii Frimpong ammoo paawundii miliyoona 29.5 Liverpool mallatteessifateetiin jira. Shaampiyoonii Ingilaandi bara dorgommii darbe ga'umsa isaa liigichaan argineetiin jirra. Imalli isaan Chaampiyeens Liigii Awurooppaatiin taasisaatiin turan Paris Saint-Germain jalaa dhaabbatullee, bara itti aanu kana garuu shaampiyoonummaa Awurooppaatti deebi'uudhaaf, kabaja shaampiyoonummaa liigichaa eegsifachuudhaaf gareen Arne Slot murkiin taasisuun eegamaa. Hugo Ekitikeen garuu taphataa qaalii lammii France shanaffaa ta'eetiin jira. Egaa Kylian Mbappeen paawund yuuroo miliyoona 180, akkasuma immoo Osmaan Dembeleetti yuuroo miliyoona 100 fi miliyoonni 35, Antoine Griezmannitti yuuroo miliyoona 100 fi miliyoonni 20, Paul Pogban ammoo yuuroo miliyoona 100 fi miliyoonni 5, Kolo Muanitti yuuroo miliyoonni 95 baheen booda taphataa biroo yuuroo miliyoonni 95 itti bahe ta'uudhaan taphataa qaalii garee France shanaffaa ta'eetiin jira. Hugo Ekitikeeni taphataa kana ga'umsi Liverpool keessatti mul'isu ni eeggama. Liverpool ammallee taanan garuu Alexander Isak mallatteessifachuudhaaf akka abdii hin kutatiin himameetiin jira. Sarara fuulduraatti garuu Liverpool taphattoota jiran keessaa Darwin Nunez fi Luis Diaz keessaa taphataa tokko galakkisuu akka danda'us eeggamaatiin jira. Odeeffannoo jira taphattoota xumurame birootiin Baarseloonaan eda Marcus Rashford ergisaan mallatteessifachuu isaa ifoomsaniitiin jiru. Manchester United kan dhiibbame lammiin England ganna 27 Marcus Rashford waliigaltee ergisaa waggaa tokkootiin Baarseloonatti kan dabalame. Baarseloonaan hidhannoo lakkoofsa 14 taphataa kanaaf kennaniitiin jiru. Rashford, deeggartoonni Baarseloonaa qaama Marcus Rashford ammattiin irratti argamu, jabina inni irratti argamu, ga'umsa inni irratti argamu dinqisiifataniitiin jiru. Marcus Rashfordis kilabichatti makamuudhaaf baay'ee gammaduu isaa dubbateetiin jira. Hidhannoo lakkoofsa 14 Thierry Daniel Henryn kanaan dura Baarseloonaa keessatti uffatee taphachaatiin ture argachuu isaatti illee baay'ee akka gammadee fi Henryn fakkeenya isaa akka ta'e kaaseetiin jira. Hidhannoo lakkoofsa kanaan irra deebi'ee Baarseloonaa keessatti ga'umsa ittiin beekamu mul'isaa fi eeggamaatiin kan jiru. Baarseloonaan waggaa tokkotti mindaa taphatichaa paawundii miliyoona 14 ni kaffala. Mindaa Raashford guutumaan guutuutti kan kaffalu Baarseloonaadha. Sana qofa osoo hin taane immoo jijjiirraa Maarkas Raashford kana dhaabbitti illee geeddaruu yoo barbaadan yuuroo miliyoona 30 kaffaluu akka qaban waliigaltee kana keessatti caqafameetiin jira. Baarseloonuma wajjin wal qabatee tapha michoomaa Dilbata Vissel Kobe waliin taphachuudhaaf ture haqaniitiin jiru. Baarseloonaan har'a gara Jaappaan imaluu fi kan karoorfateetis ture. Haa ta'uti garuu waliigaltee qopheessaniin qopheessituun dorgommichaa jechuudha, galii Baarseloonaan dorgommii kanarraa argachuu qabu osoo hin kaffaliin hafaniitiin jiru. Kanarraa ka'eeti Baarseloonaan sagantaa kana kan haqe. Baarseloonaan taphoota michoomaa biroo Kooriyaa Kibbaatti illee taphatu gaaffii keessa galeetiin jira. Sagantaa fakkeenyaaf kilaba Si'uul akkasuma ammoo Deeguu waliin karoorfataniiti kan isaan turanii. Taphoota kanneen taphachuu danda'a kan jedhu ni eegama. Odeeffannoo Baarseloonaa wajjin wal qabata birootiin Lamiin Yabaal taphataa qalii addunyaa kanaa ta'eetiin jira. Football Benchmark gatii taphattootaa kan baasu kanaanis Lamiin Yamaal Naaziraawii Ebaanaan gatiin amma irratti hin bahee Yuuroo miiliyoona 200 fi miiliyoona 79.70 akka ta'e ifoomeetiin jira. Kun ammoo taphataa qaalii addunyaa kanaa taasiseetiin jira. Lammii Speen ganna 18 Lamiin Yamaal Naazraawii Ebaanaa jechuudha. Ashley Young Ipswich Towniif mallatteesseetiin jira. Kilaba Shaampiyoonshiippiitti kan makame Ashley Young lammiin Ingilaand ganna 40 irrattiin argama. Young waliigaltee waggaa tokkootiin Ipswich Towniif kan mallatteesse, kilaboota kanneen akka Aston Villa, Manchester United fi Inter Milaaniif taphatee muuxannoo qaba. Waggoota lamaan darban Everton ture Ashley Young, amma garuu waliigaltee waggaa tokkootiin kilaba Shaampiyoonshiippii Ingilaand Ipswich Towniif mallatteesseetiin jira. Roobert Firminoon kilaba Kaataar Al Asaadiif mallatteesse. Roobert Firminoon Boobiin bara 2023 Liverpool galakkisee gara Saudi Arabiyaa imaleetiin kilaba Saudii Al Haaliif mallatteessuun isaanii yaadatamaa. Taphoota 65 gooliiwwan 21 galchee, kubbaawwan goolii ta'an 17 waayillansaaf mijeessee, waancaa Chaampiyeens Liigii kilaboota Eeshiyaa Al Haalii waliin milkeeffateeti kan ture Roobert Firmino Boobiin, amma garuu kilaba Kaataar Al Asaadiif waliigaltee waggaa 2 hanga bara 2027 tursiisuun mallatteesseetiin jira. Ifattiin Arsenaal fi Sporting Lisbon jijjiirraa Victor Gyökeres irratti dhimmoota waraqaa xumuraniitiin jiru. Gyökeres qorannoo fayyaa xumuruuf gara England imalaaf eeggamaatiin kan jiru. Sa'aatii 24 keessattiin Victor Gyökeres taphataa Arsenaal ta'aa fi ifoomaatii eeggamaatiin kan jiru, kana qofa ifoomsuudha kan hafe. Ammallee taanan garuu Arsenaal karoorri isaanii itti aanu Eberechi Eze Crystal Palace irraa mallatteessifachuu akka ta'edha kan himame. Arsenaal fi Eberechi Ezeen waliigaltee irra gahaniitiin jiru dursanii. Amma Crystal Palace fi Arsenaal jidduutti haasofti kanaafuu kana itti fufanii haasa'uuf eeggamaatiin kan jiru. RB Leipzig garuu gatii Benjamin Sesko irraa barbaadan hir'isuu isaaniiti baruun Bild odeeffannoon qabateetiin bahe kan agarsiisu. Kanaan dura Leipzig paawundii yuuroo miiliyoona 100 taphataa kanarraa kan isaan barbaadaatiin turan Benjamin Sesko irraa, amma garuu gatii taphataa kanarraa barbaadan yuuroo miiliyoona 70tti gadi buusuu isaaniiti kan gabaafame. Chelsiin Jorrel Hato Ajax irraa mallatteessifachuuf ifattiin gaaffii dhiyeessaniitiin jiru. Chelsiin paawundii miiliyoona 44 jijjiirraa taphataa kanaatiif kan qopheessan, Ajax garuu gurgurtaa Hato irraa paawundii miiliyoona 52 kan barbaadani. Chelsiin mallaqa kana kaffalee mallatteessifachuu waan itti ulfaatu hin fakkaatu. Fuulleffannaadhaan taphataa kana kan hordofaatiin jiranii, karoorri isaan qabatanii dhiyaatanis taphatichaaf akka mijatuudha kan gabaafame. Chelsea wajjin wal qabatee Xavi Simons waliin dhimma dhuunfaati irratti waliigaltee irra gaheetiin jira. Simon waliigaltee hanga bara 2032 Stamford Bridge tursiisu mallatteessuu fi kan inni tole jedhee. RB Leipzig garuu jira taphataa kanaatirraa yuuroo miiliyoona 70 kan barbaadanii, Chelsean garuu gatiin taphataa kanaa yuuroo miiliyoona 60 hanga 65 akka hin caalle kan itti amanu haa ta'uti. Egaa kilaboonni kunneen lama jijjiirraa kana xumuruudhaaf haasa'uudha kan qabani. Manchester United Ole Watkins Aston Villa irraa xiyyeeffataniitiin jiru. Sarara fuulduraa isaanii cimsachuudhaaf dursaniitiin Brian Mbeumo fi akkasuma immoo Maatiyaas Kunya mallatteeffachuun isaanii yaadatama. Manchester United taphattoonni kunneen lama sarara fuuldura Manchester United cimsuuf eeggamaatiin kan jiru. Kanuma wajjin wal qabatee qophiin taphattoota kanneen lamaan irratti qindaa'e Dassaaleen Sirnaatiin akka taanutti dhaggeeffannee walitti deebina. Oh, Wissa straight into the path of Bryan Mbeumo! Maanchestar Yuunaayitid addunyaa irrattiin kilaba maqaa guddaa qabudha. Waancaa Pirimeer Liigii Ingilaand si'a 20 fudhachuun Liivarpuul waliin rikeerdii qooddata. Waancaa Chaampiyoons Liigii Awurooppaas yeroo sadii kilaba fudhateedha. Waggootaas dhiyoo garuu maqaan kilabichaa seenaa fagoo yaadatamuun alattiin milkiin kilabichaa guira. Keessumattuu bara dorgommii 2024-25 qe'een kilabichaa jeeqamaa ture. Seenaa hojjechuu caalaa seenaa waggootaaf ture bara dabarseetti kenne. Maatii ispoortii kilabichaa fi deeggartoonni bara boquun isaanii gaditti cabe ta'uun darbe. Erga bara 1974 as bara seenaa fokkisaa fi gadaanaanis itti galmaa'edha. Rakkoon kilabichaa goolii eegaa hanga sarara fuulduraattiin bal'inaan mul'atus, sararri fuulduraa kilabichaa rakkoo olaanaan iddootti mul'atedha. Baricha leenjisummaan Eriik Teenaagii fi Ruubeen Amooriim dabaree wal jijjiiranis sararri fuulduraa kilabichaa dhimmisuu hin dhiisne. Bara darbe Piriimeer Liigiin taphataan sarara gidduu Bruunoo Farnaandees goolii saddeet, taphattoonni sarara fuulduraa kilabichaa Amaad Diyaaloon goolii torba, Maarkas Raashfoordii fi Raasmas Hoyluund goolii afur afur, Jooshuwaa Zerkiiziin goolii sadii qofa galchuun baricha goolaban. Manchester United waggaa guutuu goolii 44 qofaa galchuun seenaa liigichaan bara hongee gooliin rukutames dabarse. Giddu galeessaan tapha tokkoon goolii 1.15tu gale. Kun ammoo bara 1973 74 booda isa gadaanaa ta'uun galmaa'eera. Bara darbee Piriimeer Liigii Ingilaandiin 15ffaan kan xumure Manchester United carraa goolii uumuun sadarkaa torbaffaa qabatus, carraa argatettiin fayyadamu fayyadamuu dhabuun sadarkaa gadiirraa lammaffaan xumure. Taphoota liigichaa 15 irrattiin goolii osoo hin galchin ba'uun ammoo kilaboota Shaampiyoonshiippii ittiin bu'an Saawuzaamptenii fi Leester Siitii qofaa caala. Kanneen keessaa 11 Ruubeen Amooriim jalatti. Rakkoo kana hundeerraa furuuf abbootiin qabeenyaa kilabichaa Sir Jim Raatkliffiin durfaman hanga ammaattiin taphattoota sarara fuulduraa lama mallatteessifatanii ammas taphataa sarara fuulduraa gidduu barbaacha gabaa keessa jiru. Mbeumo! That should do it. Maanchestar Yuunaayitid taphataa lammii Kaameeruun Biiriyaam Muboomoom waliigaltee waggaa 5n paawundii miiliyoona 71n Bireentfoord irraa mallatteessifateera. Biiriyaam Muboomoon abbaa isaa lammii Kaameeruunii fi harmee isaa Fireench taaterraa Firaans Aavaaloon ittiin dhalate. Lammummaa biyya lamaanii qabaatus biyya abbaa isaa filachuun garee biyyaalessaa Kaameeruuniif taphata. Bu'aa akkaadaamii Teeriyoos kan ta'e Miboomoon bara 2019 Teeriyoos irraa Bireentfoordii mallatteessuun taphoota 242n goolii 70 galchee 51 mijeesseera. Barana Maanchestar Yuunaayitid taphataa kana mallatteessifachuuf guyyoota 44 gidduutti yeroo sadii gaaffii dhiyeesseera. Maanchestar Yuunaayitid taphataa umurii 25 kana mallatteessifachuuf maaliif kana hunda dhama'e gaaffiin jedhu ka'us, deebiinsaa ifa jedha The Athletic. Manchester United akka gareettiin bara darbe goolii 44 yeroo galchuu, Mboomoon dhuunfaa isaan goolii Piriimeer Liigii 20 galchee. Dursee Maatiyaas Kunyaa Wolves irraa kan mallatteessifate kilabichi amma taphattoota lama walittiin goolii 35 galchan garee isaa keessaa qaba. Ruubeen Amooriim sarara qarqara mirgaan Mboomoo, bitaan Kunyaa qabaatus, ammas taphataa sarara fuulduraa gidduu dabaluuf carraaqaa jira. Taphattoonni lamaan turtii isaanii Piriimeer Liigiin Mboomoon taphoota 136 goolii 42 galchee 30 mijeesseera. Kunyaan taphoota 82n goolii 29 galchee 13 mijeesse. Lamaan isaaniiyyuu giddu galeessaan tapha tokkoon goolii 1.9 keessaa harka qabu. Low one across and in! Matheus Cunha! Biriyaan Boomoon bara darbee Muhammad Saalaam, Aleksaandar Isaaqii fi Eerling Haalaand ittiin aanuun sadarkaa arfaffaan goolabee. Waggoota sadan darban walitti aansuun taphataa sarara fuulduraa cimaa ta'uusaas mirkaneesseera. Erga Bireentfoord gara Pirimeer Liigiittiin ol guddatee waggaattiin giddu galeessaan goolii 18 keessaa Mboomoon harka qaba. Yeroo kana gidduuttiin gooliiwwan hedduu irratti hirmaachuun liigichaan taphataa sadarkaa torbaffaa qabateedha. Lakkoofsota irratti hundaa'uun tilmaama kan kaa'u ta'an, mormiin kamiyyuu jiraatu, Maanchestar Yuunaayitid Mboomoo fi Kuunyaa mallatteessifachuunsaa rakkoo sarara fuulduraa kilabichaa furuuf murtii sirrii fudhateera jedha. Muhammad Saalaan goolii 29, Aleksaandar Isaaq 23, Eerling Haaland goolii 25 galchan ittaanuun taphataa goolii 20 galchee Mboomoo argachuunsaa immoo copha gaarii qeensuu kilabichaa mul'isa jedhee. Bara darbee taphatichi giddu galeessaan goolii 12.3 galcha jedhamee tilmaamamee 20 galchuun goolii 7.7n caalmaa galmeessee sadarkaa tokkoffaa qabateera. Kiriis Wuud goolii 20, Maatiyaas Kunyaan 15, Jaarood Boo'een 13 galchuun tilmaamaa ol taphattoota milkaa'aniidha. Pirimeer Liigii Ingilaandiin waggoota 5 darban taphattoota 14 qofaatu goolii shanii oliin goolii ni galchuudhaaf tilmaamamee ol galche. Xiinxalaan kubbaa miillaa Ingilaand Kiriis Suutan garuu sodaa qaba. Mboomoon Bireentfoord keessattiin hojii jajamoo hojjeteera. Maanchestar Yuunaayitediif taphachuun garuu matuma isaattuu adda jedha. Kabajan Bireentfoordiif qabu osoo hin hir'isin, Bireentfoord keessattiin wanti irraa eegamu hin jiru. Maanchestar Yuunaayitid keessatti garuu kallattiin waan irraa eegamu ba'achuuf dirqama jedhe. Mboomoon muuxannoo qaba. Sarara fuulduraa gidduu yoo barbaade qarqara mirgaan taphachuudhaaf taphataa hunda galeessa ta'edhas jedhe. Inumaayyuu dandeettii Kunyaan qabuun Mboomoo sarara fuulduraa gidduu irrattiin fayyadamuun Maanchestar Yuunaayitid bu'aa qabeessa taasisuu mala. Taphatichi mala maltee Ruubeen Amooriimiifis mijataadha jedha. Ruubeen Amooriim kaampii tasgabbii qabu hundeessuu jaallata. Taphataa ga'umsaa har'a qabxii 10 keessaa sadi argatee torbee ittaanuu 10 keessaa sagal argatu bakka hin qabu jechuun ibse. Kanaafuu Ruubeen Amooriim taphattoota mallatteessee fi fuulduratti mallatteessifatan waliin mala maltee kamiin maqaa kabajaa Maanchestar Yuunaayitid deebisuuf qophaa'u kan jedhu ni eegama. Maanchestar Yuunaayitid Pirimeer Liigii Ingilaandiin Hagayya 17 Old Traffordittiin masaanusaa Arsenaal waliin taphachuun liigicha eegala. Matheus Cunha, that was absolutely delightful.